Abrahaam xaa ennaa jedhee sammuu duubaatiin lafa dha'u dhugaa dubbachuuf yeroo meeqan viidiyoo sanaa irra deddeebi'ee dhaggeeffachaa ture jechuudha. Lafa dhaheera ofuma isaatii ifaan osoo hin qabiini dura lafa rukutee jechuudha. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni kiyyaa marti keessan sinin jechaa jechuudha. Achi keessaa namni tokkittiin jechuudha Abrahaamiif yaadu hin jiru. Amma tokkollee buziyyee fi daaniidha jedhee yaada. Poolis xaabiyaa deemnaa gara seeraa deemna jettanii miti viidiyoo jalqabaa irratti kan achi deemtan jechuudha. Poolis xaabiyaa fuuldura geessanii kan maaliitu hanachi naqu iddoo seeraa yoo dhandhe rakkisaadha. Jalqaba yuumeeyyuu asii waa qabdu malee namni nama fayyisuudhaa fi waan barbaade gochuu ni danda'a. Ifaadhaanii nama lama gaardiitti qaxartanii kutaa waatti galchitanii qabdanii itti cuftu achitti nyaata isaan kennamaa fi Abrahaam immoo gara tsabalaa deemee fayyuu qaba ture jechuudha. Dubartii kanaafis immoo eenyuyyuu akka isheen akka barbaaddetti anshaara shartu aboo kan ishii kenne hin jiru. Dhimmi namummaa ishii gaafata. Sinii galeera miti sobdaniit haadhoo keenya si dhabuun barbaannu kana ta'uun barbaannu jettu jechuudha. Achi keessa kan simmeetii isaanii ambalabbalan duwwaata achi keessa jira. Dhugaan sinin jedhe sinitti ni mo'an. Sinitti muun jedhame. Edda fayyisuudhaaf, edda nagaatti deebisuudhaaf ta'ee jechuudha. Haadhoo keessan akkoo gallakkiseettanii akkoo buttanii fuutanii deemuu hin dandeessu. Isa dhugaan sinin jedhe. Maal fiddi mucaa baattee jirti yooti wanti ishiin fiddu hin jiru jechuudha. Baay'ee nama gaddisiistu. Dhugaan sinin jedhe. Kan lubbuu Abrahaam dabarsu gaafa ta'e dubartii akka ta'e beekamaadha. Waatu sitti hojjetame natti fakkaata milkaa'ina kee arganii adeemsa kee arganii namaan jaalatamuu kee arganiitu waa sitti hojjetame carraan kee hanga kanaatti hanga dhahamuu fi haadhoon keessatti deebitee akka bineensa si nyaachistu taasifamee jira jechuudha. Abrahaam jechuudha. Ifaa jechuun an akka amaattan ilaale. Amaanii lammii Asteer kan ta'e Mordekaayin baay'ee darare baay'ee rakkise humnaa ol jechuudha. Guyyaatu gahe guyyaan gaafa ga'u fardi mootii yaabbatu eenyuun mala jennaan mootiidhaaf jedhame. Sanaa booda uffanni adiin Mordekaay uffatee amaaniin bara baay'eedhaaf isa rakkisaa galmee isaa dhosse ture yeroo farda harkisuuf ta'e jechuudha. Sinii galamiti nama kanaafis barri darbuu danda'a. Yeroon darbuu danda'a. Xuraa'ummaan ammarra jiru kun irraa dhiqamuu danda'a. Namni mee ciqiiciqiif gidiraa keessa waggaa tokko muluu ture afuura seexanaatiin hin qabamne jechuun hin ulfaata. Muluu isaaniiyyuu jechuudha dhugaa isiniin jedha nagaan qaban jechuudha. Booroftoota. Hoo. Anasti keessatti daaniin baay'ee garaa kuna ga'e. Baay'ee garaa kuna ga'e. Inaa isaanii in dhufanii balbala fuuldura hin gahanii achi booddee haasawuu jalqabee nuti maatiidha. Yeroo gara poolis xaabiyaa deemnu rakkisaadha. Akkasumas immoo nama kanadhaan haadhoo keenyadha. Nuti maal jennaan yoo holgallee isa kanaaf waliigalaatii har'a daarii fi buziyyee bira haa oolu bakka ta'e haa oolchanii. Isa kanaaf iyyuu eeyyamedhaan ruuttaadha. Ruuttaan hin eeyyamu jette. In ta'uu jette hin barbaachisu jettee mataa ishee urgufuutti teesse jechuudha. Ifaan immoo saatiin nutti dhumate yeroo nutti gahe hin deemna achitti waan baay'ee qopheessine achitti waan baay'ee goone qarshii baay'ee baasne eetu asii laba jechuudha. Qarshii kee siif kaffalla siif deebifna rakkoo tokkollee hin jiru. Isa kanaaf iyyuu Abrahaam hin deemu jennaan hin deemaadhaan. Hin deemu jennaan hin deema. Abadaan jedhee yeroo kana keessatti Hegaayil achi deemiidhaan isaaniidhaanii Abrahaamii fi Ifaa roottaa wajjin hin deeman. Yeroo kana keessatti gidduutti immoo maal jette Ermeellaanii ishii anana dhiba kan ishee jechuudha. Abrahaam jette jechuudha achi deemame naasofnaadha. Ermeellaa suuta jedhii simmeetiin kee anaaf hin galaa. Isa kanaaf iyyuu walii gallaa.
amma sinii wanti nan isiniin jechaa jiru siniif hin galle poolis xaabiyaa deemnee maal ibsina maal dubbanna ishee mucaa daa'ima baattee jirti inni abbaa manaadha obboleessa keenyadha kan nutti mormaa jiru isa kanaafiyyuu jireenya isa kam eegalee yoo jedhan rakkisaadha nutti naannaa wantichi nu dhiphisa wantichi wanta ta'eefi kanaafiyyuu tasgabbaa jennaan abadan waan jedhan jedhanii wanti dhufe haa dhufu jedhee daaniin jechuudha baay'ee tokko simmeeti ta'ee yeroo kanatti immoo Ermeelaanis nuti waan baay'ee qabna wanta ilaalchisuu qabnu viidiyoo yeroo darbanii ilaalchisuu hin dandeenya jette Busiyyeen jechuudha hin dandeenya nama kana hin turre raatessaniiru yenneetu kanaafiyyuu as geessinaa wanti barbaade haa humamu poolis xaabiyaa deemuun dirqama keenya seenuun dirqama keenya jette jechuudha maal rakkoo qaba isaa walii gallaan tole isaan jennaanii fudhattanii ni deemtu ani meenatti waan hin tollee fi maatii biratti ilaalcha akkamiiti gaafa inni jedhuuni sitti fakkaate ani yeroo baay'ee waan baay'ee gochuudhaan tattaafadheera taasiseera sitti fakkaata sitti mul'ate yoo isheedhaan ta'e toleedhaan achi booda immoo isaan kana immoo asoofsisuudha mee nama kana fuute eessa geessita ifaa anii fi ati akka walitti hin buune dhagayii waan ani siin jedhu ruutaa gallakkisiif isaanii faanaa haa hoolu jennaan ammas hin oolu maaliif jennaan hin barbaachisu deemuu qabna yeroo nutti dhumachaa jira sa'aatii nutti gahaa jira jettee isheenis jechuudha adda baasuu fi hin barbaanne yeroo kana keessatti egaa'ee inni dhadheettanii nu fiddanii poolis xaabiyaa deemna jettanii nu fiddanii mee waan jedhamu ni ilaallaa ol seenaa ifaan ol seenaa sinitti dukkanaa'e afurichi siniyyuu sinitti dukkaneesseera wanta ta'eefi sinumti jechuudha ofirratti kadhachisuun dirqama sinitti ta'a isa dhugaan sinitti dukkanaa'e guyyaan jechuudha siniif aayifu maqaa yesuusitiin dhugaan siniin jedhee jechuudha in qabdanii goottotanii qabdanii sana ofirra gadiin teessistanii ifaa seeras eneetanii sifaago wayitiin arraba isaa lulluugamtanii luugama tokko irraa cite luugamatu irraa citeetu jalqaba isatu qabame jalqaba isatu hidhame jechuudha garuu gaafa ta'e hin gaabba ifaan gaafa ta'e hin gaabba namni kana sijjamar ruutaanii Abrahaamin akka hin barbaanne ifaadha isheen inaaffaa keessa jirti inaaffaan immoo obboleessa gaafa dabarsee du'atti kennu argineerra gaafa inaaffaan haadhoo qalchiisu argineerra harawwaa miti kun isa kanaafi dubartii biraa faana Abrahaamin arguu hin barbaadu garuu maaltu barbaadde boochiftee darartee rakkistee arguu wanta barbaadu tarkaanfii kana fudhatte jechuudha tarkaanfii kana fudhatte dhala namaa haala kanadhaan dararte jechuudha hanga kanatti maaliif yerootta jaalalli dhugaan okkoo jira jaalala dhugaammoo kan nuuf kenne ilma namaa osoo hin taane Kiristoos Yesuus isa nuuf gatii baasisan uumaa keenya isa ta'e sanatu jaalalli maal akka ta'e jaalala dhugaa sana nutti agarsiisa jaalalli bara kanaa immoo waan baay'een ta'eera keessattuu dubartoota buttaa jira kana jechuudha sanyii namaarraa qabu dhugaan sin jedhe zarii namaarraa haa qabu dubartii hamtuu waan dhiira hamaa sanyiif zarii namaatiin hin gahin isa dhugaan sin jedhe walitti taphattabdi waan ta'e iyyuu ishee dhamti san argitanitti mucaatti engadda akkuma Abrahaamitti dura amartii kaahan amartiitti keessee jaanjesaa jirti jechuudha iccitii waan ta'e baasifachuudhaaf jechuudha isheen malee isa jaalattee iyyuu miti jechuudha qormaata waan ta'e irratti hojjechaa jirti jechuudha kinoo maali dharee faalama isaanii jechuudha innaa akkatti kana hojjetanii afurri immoo hin beektu humnaa holidha namarratti yeroo ni roorrisu ni jiraata jechuudha namni immoo sodaata jireenya isaatiif jechuudha yoo har'a nama tokkotti siqxee waan tokko gootee ta'e boru karaa hin taaneen si irratti hojjeta jechuudha Iriyaa meeqa miti kan mana namaa keessa dhatte siree nama jala waan argite keessee galtee gaa'ela namaa waliin burcitu jechuudha. Har'akkoo wanta tamantu hin jiru. Eenyuyyuu amanuu hin danda'amu. Ruutaan abbaa manaa ishee irratti akkasiin gootu. Ruutaan abbaa manaa ishee kanaan gootu. Gixxim gootee gooti. Sitti maan immoo gixxim haati si dhalteeyyuu amina sirratti yaannaa gixxim gootee waan gootu sirratti gooti. Maa wal sumna kan? Maa wal sumna? Gootee nu agarsiisteetti. Allama jaalalaan sossobdee deeffatte sirrattan hojjedhe jettee al tokko qullaa waraabde kinoo ammas immoo haala kanaan jaanjessite ofitti deebiste
Abiraam qaxxita nagaa isaatiin fayyaa isaatiin miti kan deebi'e. Erga isaatiin itti kenname erga qebexxessee ta'ee kana mala isaa jijjiirrate amma iddootti deebi'uudhaaf akkas ta'uuf qebexxessee ta'uuf miti. Asirrattaan sanii fida viidiyoo sanaa edda isaatii keeyyate yemmuu lafaan shubbisaa ture jechuudha. Abiraam akka faandishaadha dhugaan siniin jedhe. Fattaga kolfaa kan deemu bakka akka barbaade taphachaa kan deemu kan hin callisnedha. Ashiqa osoo wal lolanuu maal fiddaa maal gootaa fuuteen deemtu daaneen kunis osoo falmuu dhiira dhugaa rabbii dhiira siniin jedha. Kuni fiiduma gaafa sanaati. Kaleessa viidiyoo hojjetan miti kan galakkisan kaleessa immoo har'aan nu galakkisuu danda'u jechuudha. Yeroo kana keessatti hin dhaabbatee hin eegee hin didanii gara seeraa deemna osuma jedhanii wal lolaa jiranii dhaqee xwaa jedhe anaan abbaa koo xaa gaafanni jedhu jechuudha. Han nannee buqqee duubaatiin xwaa jedhe otoo ifaan hin qabiin dura lafa dhahee akka dhaabbatee jirutti xwaa jedhe lafa dhahee dugda duubatte jechuudha. Yeroo kana keessatti inni nanii sodaadhisa kana jette jechuudha. Buziyyeeni qabanii bishaan fidanii bishaan itti naqanii ifaan achi deemee situu kana qabaa mana jechaanii ture deefi ifaadhaanii booda bakka Abiraam jetti ishiin sun jechuudha. Ishiin kun asii akkana taate jechuudha. Siniifuu safuu kan kolfaa taatan dhugaa rabbi kan kolfaa taatan kan kolfaa kan salphinaa taatan si jammar jechuudha. Addunyaa rakka waanii dhiirri hin jirree minmixaan jechuudha. Qaara minmixxee xiqqoon tokko jirti miti ishii wanta sin keessa dhaabbate fakkaata dhugaan sinitti himahanii jechuudha. Warra simmeetii keessan afuuftanii fuuldura kaattan siiras maal sinii godha du'ee sin fayyada badee sin fayyada cabee sin fayyada ajiraatu dhugaan siniin jedhe ajiraatu bara kana keessa si jammar namni akka jiraatu namni barbaadaan jira. Afuura du'aatu addunyaa marse waan ta'eef afuura ceebboota addunyaa marse waanta ta'eef jechuudha. Booda kaa girrigirreen uumame gara hospitaalaa deemuu qabadhanii isaan sun lamaan gara hospitaalaa akka inni deemu fedhii isaanii miti. Achi akkuma ta'anii konkolaataa keessa kaa'anii konkolaataa keessa kaa'anii yaabbadhu Efreem gaafa jedhanii Efreem erga yaabbatee booda gadi bu'ee bishaan itti naqin of beekaadhe. Akka Abiraam hospitaala hin dhandheef yookiin immoo mana kimiin dhandheef xiratii gochaa kan turanii jechuudha. Ruutaan immoo mana kimii akka carraa ta'e iddoo tsabalaa geessu jetteeti natti fakkaate mana kimii jechaa turte jechuudha. Jalqaba mana kimiin dhaquun jennee yuraati. Maa dubbii jijjiirta akkamittidhaan. Nargitu gudiyyoo Abiraamii fi Ruutaan jechuudha walumaan jiraatan. Walumaan yoo jiraatan dubartoota kana lachuu gidduudhaayyuu bahuu qaba Abiraam. Bahuu qaban siniin jedhame. Amma sammuusaa of eegutti. Amma sammuusaa tasgabbeessutti. Ani amma wanti na hubadhe tokko yoo jiraateera ta'e otoo dubartii fageessitee yaaddu ta'eera ta'eeyyuu Hermeellaanii umaa rakkoon hin jiru. Elaani kallattii kamiyyuu si faanaan jira. Alla damma keessa jirtu ulfaataadha. Qalabatiinis atur jaalalama dhugaan itti agarsiisi jettee keessaan miidiyaa irratti osoo hin taane keessaan jaalala ibsaa fi sossobachaa bara wayii geeddarachaa bara dabarfachaa akka haalli irraanfatamu taasisti turte jechuudha. Akkas ture. Mee otoo mana otumayyuu mee poolis xaabiyaa dhaqanii mee jokko mucaa mee waggaa tokko mee hin guunne mucaa waggaa tokko irratti akkamittiin qalabatii godhatte yoomittuu waliittanii yoomittuu gaa'ilatti galteedhama. Yerootti namni gaafa walii gallee yerootti walii ilaalchaa yerootti yookiin gaa'illi sun nagaa ta'a jaarsummaan qabatame maal jedhama hin harkitanii fayyoo fa'ii hin harkitanii jiraa fa'ii fayyoo fi jiraan erga wal lolanii waggaa tokko jechuun hin danda'ama masqala moo maalitti moo kutaata shitti bichaa waan akkasitti jechuudha. Yeroo akka kanaa turanii tasgabbaa'anii kiloon walitti deebi'anii kan jiru jechuudha. Hidhaa keessa jechuudha. Hermeellaanis hidhaa keessa Abiraam hin galchite. Isa dhugaan siniin jedhe akka namni tokko Abiraam bira hin jirre yaada. Dhugaa yoo du'ellee akka isaan hin gaddisiisne baraanii. Bakka anan baay'ee tokko na gaddisiise. Baay'ee tokko na gaddisiise. Maaliif jennaan namni silaa garaa tokko keessaa bahee miti kan walii gaddu. Macaafni qulqulluun akkas jedha kan gadde faana gaddi kan gammade faana gammade jedha.
lafaanannaa akkatti xaa'uuf godhu haadhoon garaa tokko keessaa ba'e immoo akka mana kimiin dhadheef innaa qophii taasisu. Kanadha akka amma shingaayila barbaadde ruuttaan hin barbaadde warri jettan. Kanadha akka shumdududus gootee akka wanni wal maruu wayii shaffaxa dhufanii in dubbanne yoo ta'e akkoo ifaan gaafa deef haasofsiisu aniifa tokko baay'ee dadhabneerraa gaalli kun walitti deebi'uu hin dandeenye gaafa deef jedhuuni kaleessaa qoricha hin argine tureeyyuu qoricha isaanitti walitti deebi'an amma garuu qorichatu argame jedhe ifa akkoo baasee dubbateera arawwa miti sarbaan sirrii jedhe kanaafiyyuu fedhii jiraachuu Abiraam hin qaban sirriitti nimaan araara isaaniif haa ta'anii dubartoota ishee akkatti Abiraamiin malee maaliin malee anasitti meelaan sijammal gaafa konkolaataa keessa kaan immoo bakka deemuu hin dandeenye daanii faana dhaquu hin dandeenye jechuudha. Akkana gaggaragaltee maal jechaa turte jechuudha. Ishiinis xammaqamuu qabdi yoo akka carraa ta'e akkatti rakkattuuf yeroo tokko beektu namni waa isinitti jira akka ishiin itti rakkattu ittiin maan karaartu ishumayyuu yoo xammaqaniif waan biraa keessa yoo kaane waan baay'ee nama haasofsiistu dhiisaame hordoftoota koo baay'ee sin jaaladha sin kabaja gooftaan koo sin haa eebbisu.